bar waan qoosaatiin bar lubbuu ilma namaa irra jatee namni matarra jatee bifa horiin qalleen bifa re'een qalleen horii fi re'eenuu kabajaan jala ol qalama hoolaan kun garuu hoolaa biyya arabaa kana ajaa'ibaa kamiilee lama hay kana walaamoo bakka jirtanii sheeyni arra waan kana gabbeen dubbanne dhugumaan sheekha harka keessaa qabu waan dhugaa isinitti mala sheeyni arra gabbee labsee lubbuu ilma namaa arraan tana ableen tun qalamuun qabu jee sheeyni gabbee murtiin kannine sheekha harka keessaa qabu sheekha maallaqa qofa barbaadu sooshaal miidiyaa irra deemu maqaa rasuulaatu nagaa yaama bakka akkanaa kanatti namni yoo dhugaa walitti himee khayriin dalagatanis bakka kana jirti lubbuun namaa hin bahin jechuun akkuma rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jee namni tokko lubbuu namaa baasuu hin qabu yoo lubbuu namaa baase wanjala addunyaa wanjala guddaarraa karraa akhiraat kana namni hundi gabbee labsuu danda'u qaba wala sheekha wala beeka wala ustaaza wala ustaastitti hundi gabbahee dhugaa jirtu arra labsuu danda'u qaba warroota suudii keessatti qawwee hidhatanii tattaanii nama fixaa jiranis yoo jiraate askannaa gaara yaman keessattis warra taa'ee mana nama fixaa jiru yoo jiraate seeraan askannaa hundi likkii galuu danda'uu qaba marraatan bilbiluma isaanii qopheessaa hunoo obbo Muktaar Qadiir Faanis irmijja achi fudhatamuu qabu ni fudhatanii seerri suudiitis arraan tana qaraarri ajaa'ibaa ba'ee bakka jiru namni labsii marraa takkitti beekanatti fayyadamaati gabbahaatii ummata baalagee kana hawaasa keessa akka dhabamu godhaa namuutu ammas gara biraatiin maatii isaanii iyyaafadhaatii warra beektan ammarraa kaasaa hunu amma jaalibsaa fi mucaan abdii bilisummaa kajuuku warra biyya galirraa miti jaalibsaa jaaniin kanaa fi abdii bilisummaa biyya galanii biyya jiranii miti kaan walloo galee kaan harargee lixaa galee jira gaafadhaa bakka jiru achuma hidhaa seenuu qaba jaalibsaallee abdii bilisummaallee achuma hidhaa seenuu qaba dafaa warri biyyaallee barbaadaa bakka isaan jiran akkana wal kannan laal obboleessaa fi jinni nama gandaatii fi jinni uummata keenyaan jiru baasaa isinillee warri arsii hattuu keessan baasaa baalagee keessan onoo jaalibsaan kun amma ijoollee teenya harargee lixaatii bakka dhalootaatii fi waa hundasaa barbaadaa nuu kannaa ammallee sirriitti tolchaa nuu kannaa amma mana hidhaa seenuu danda'u qaba warri arsiilleen gayyaa ati baasaa walayyii teessan tana hin jiru harka walirra qaqqabuun yoo hattuu taatanii hattuu if jala guddiftan isintu hattuudha guddaa fi xiqqaan hattuudha gabbaatii labsaa baasaa hattuu keessan kunoo amma jaalibsaan kun hattuu keenya hattuu nama wal fichiisaa bee ijoollee walitti biraa ture harargee lixaa magaalaa miicataa machaaraa barbaadaatii information isaa guutuu nuu kannaa ganda kan bakka tam ummaan isaa eenyu yoo inni dhabame haati seera dhiyaachuu qabdi akkasit dhugaa walitti manis seeraa wal kannan abdii bilisummaa kun amma wal loggalee barbaadaa baasaa ganda inni ta'e bakka inni dhalate bakka inni raabee eenyu ayyoon isaa baasaa ummaan isaa hidhamtu akkana dhugaa walitti himan aanaa kun na jibbitu dhugaan jibbituumi liqimsi bishaan irra dhugi baasaa hattuu ganda keessanii warra arsiilleen guutuu gayyaa kannaa lakkoofsa isaaniitii fi maatii isaanii fidaa hattuu teessan abdii unoo gurbaan taguini ujuuraa kun amma ijoollee jan kun ijoollee baaleeti yoo inni jarmanitti qabamuu baate harreen hanjaa samboodaan ummaa isaa baale irra jirti baale bakka taate barbaadaa fida informationa guutuu haati wanjala fudhattee mana hidhaa taa'uu qabdi akkana karaa gabaabaa walii ja'a namni baasaa maatii teessan hunda isin duraanu dhugaan jaalattan dhugaan isinittiin malaal baasaa warri arsiilleen guututti ijoollee teessan bakka isin taate afarsoon eessa usmeen eessa muzammil eessa majookar jaw eessa baasaa ijoollee teessan guutuu seeraa dhiyeessa maatii isaanii fida warra biyyaa iyyaafadhaa lakkoofsa ni beeytan maqaa dhugaa akka walitti dhiyaatuun bakka namni fida rahmata walii godhu harka walirra qaqqabu isin jala ijoolleen daahattee ilaal daa'ima dura lukkuu hatee mana gale haati shukuranaa yoo jettee mana galchite re'ee hate marraatti aanu hoolaa hate marraatti aanu sangaa hatee mana gale waan isin godhu jirtani kun baatiin xiqqaa guddaan arsiidhaa baasaa hattuu keessan baasaa wal jalatti hin dirina kabirrii namaa nyaate kabirrii dubartii nyaate dhibbata akka harkarra qabdanii baaftan meeqaa jira walin kan nu yattanii wal sattartanii hattuu guutuu gootan ganda guutuu hattuu wal godhu jirtan baasaa hattuu teessan rahmata walirra qaqqabuun keessan ganda guutuu hattuu godhu jira haa maal fiddan fidaa ijoollee teessan dilee tana warri arsiidhaa baasaa
amma kuno ibsaan kun ijoollee teenya ta Harargeeti ijoollee Harargee lixaa miica ta machaaraadha baasaa warrichi jirtan dhiyootana biyya qabamee galee achi qabamee hidhamuu qaba jaalibsaan iyyaafadhaa ganda kam akka ta'e bakka tam akka ta'e na iyyaafadhaa hagas ta'uu qofaan isa beekani sirriitti iyyaafadhaa mana hidhaa dhiyaachuu qaba amma fidaa isinillee warri Arsii yoo hannaa fi wal sossobuu taate malee baasaa ijoollee teessan guutuu gatta sheerin goone mallee ati teessan neeydaa hattuu warra harka qaqqabdu fidaa baalagee teessan bakka isiin jirtu amma colullee ammoo yoo isa dhabdan miti yoo isaa isii madarasa deemtu jalaa fuudha daa'ima isaa tamin talaasan fuudhaati hin miidhinaa bakka takka kaayaa isa udaan kofoo keessatti irraa bu'uun ilaaltan kofoo inni mataaniin baafadha jaarra looteetu irraa buute ilmoo isaa mitiyyoo dubraa san fuudhaa bakka takka kaayaa udaan kofoo keessatti irraa bu'uun ilaalla ilmoo dhagaa akkasinni amantanii miree ilmoon ati dheengadda ajjeesaa jetteen san ilmoo akka ta'eeti tana ifirraan bu'ee haati ilmaamu namni madaa ati nama madeessuu barbaaddu dura madooitti arkuu qabda arra laayivii seentee feesbuuk irra akkasifirra udaanaa oolte mana kiyya barbaadaa jiran jettee bakka takkatti hin baatu jarman keessatti seera biyya fedhee keessa namni nama ajjeesisa ajaja kan yoo jiraate ni ilaalame mushlaaqa hattuu wal geesse hundi keessan ana kunoo ka sooshaal miidiyaa kanarraa abbaa fedhe warra hattuu gandaggalee hunda likkii itti himaa jiraatu barboo Kadiir Martuu gabbeetiin obboleessa kiyya guddaa dhaabbadhu ni dhaabbattaa jennee gurbaa guddaa namni hundi akka gaaraa eegu dura barkaafadhee dhaabbadhu ni dhaabdaa waan kana jennee dhaabsifne itti bobbaane sheeka keenyaan xiqqaa keenyaan guddaan keenya dura bobbaanee dhaabsifne yoom tokkaa nama keessan kawaa balleessu dhaabsiftan akka kutaa Oromoo hundaatti fidaa hattuu warra Jimmaa keessaa barana yaa'ii uumaa baatees fidaa amma fidaa hattuu Arsii keessaa uumuu jirtus yoo Baalee keessa jiraates fidaa amma culullee kun warra achiitiin isaa baasaa fidaa hattuu warra Baaleeti naftanyaa tam qomanna nuti naftanyaa nuutu ganda keessa qallabu jira fira keenya innee fooloo goonee jala tetteenya baalagee qomaashaa qomaata akkamin namni naftanyaa qomata waggaa 170 nu qolaafte 150 160 naftanyaa nu gabroomsiteenne maa iyyina kana naftanyaa nu keessa tetteessu baalagee aboo rabbii isinuume sodaadha ilmoo amma colullee bakka jirtu baasaa yoo isa dhabdan ilmoo isaa miidhinaa seeraan kaayaa hudduu isaa qoraasumatti qoraasaa udaan kofoo isaa keessatti abja ulaaltan zayitii buusa zayitii tokko na jaaba uun taa'u tokko kannaa fidaa ijoollee teessan bakka isiin dhalatte eenyu haati eenyu abbaan qoradhaa wal beeytan yoo hannaaf walloo istan malee ana ka dhugaa sitti himu fudhatta bishaan irra dhugdee jidduu ni duuta hattuu xiqqaa fi guddaan keessan gabbahaa wal baasaa irra yoo arra dhugaa wal hin baasne isin guutuun hattuu ganda guutuun nama ajjeesuu barbaaddan Arsiirraa Wallorraa Jimmarraa ganda guutuu hattuu nama ajjeesuu barbaadu haadhu maaliif fiddan fidaa wal qoradhaa baasa akka gandaatti kunoo amma jaalibsaa kana laal Harargee lixaa jan amma qoradheetiin baase Harargee lixaa magaalaa miicataa machaaraa jan hidhamuu qaba dhiyootana biyya galee achi qoraasuma seenuu qaba warri biyya jirtan sirri qoradhaa fidaa waan narraa hafe tokko na jaaba hin qabu fidaa wal kannaa akkamin namni lubbuu namaa lubbuun namaa bar laayyootti ilaalamtu xiqqaa guddaan gabbeetuma caljee tattaa akkama afaan qumqum godhe hanga arraa sheeka miidiyaa kanarratti waan kana dubbate lagarre an tokko malee boruu wala garramee sheekootii gabbaatee waan kanarraa dubbachuu dhabdu hunda keessan anaa gatti sin galabbate lubbuun namaa tami taate rasuulli keenya kana jettee alayhi salaatu salaam achirraa odeessu lubbuu waan akkanaa yoo gabbaatee irraan dubbanne xiqqaa guddaan Moshlaka Basa bawal basa akka walidi atani wal basa wal taraawolun kun isin salbisaa jira xiqqaa guddaan basa wal fidaatu keessan kamaal laqa dhalaa nyaatee uga basa bar murtii guutoo gisee irra duulu nuti obboleessa keenya jibbineetii miti hattuun nu keessa barakachuun qabdu namni ganda namaa qoodu nu keessa barakachuun qabu jenneeti hadiiri guddaa dura dhaabbanne
hattuu nu keessa ta'uun qabdu jennee murtii guutuu dura dhaabbannee itti lolla malee ajjeesoo obboleessa keenya namaa kan nu barbaanneetiif irra akka keessa yoo taate hattuu wal geessisnu baasa hattuu keessan kan birrii dhala fixa kumaatamaa jira beekaarri sidee bira guurtanii irra teessan xiqqaa guddaani baasa mee baasuu baadhaa marraa gana anaatu abalu yeesi yaama hattuu fidaa birrii namaatu warra birrii namaa fixe isin bira kumaatamaa jira gabbaasaa dura wal baasaa wal kannaa warra lubbuu namaa akka baatu godhu jiru kumaatamaa isin bira jira baasaa wal kannaa guyyaa akkanaa kana ilma arsiiti ilma wallooti ilma arsiiti kamataa gubbaa qaqqalamaa jiru kana cal jettee teessaat hattuu bobaa jala kaataa bara hanga yoo ummata kanaa wajjin naftanyaa keessa tetteenyee ummata waliin Oromoo jenna nuti naftanyaan sana eessumman keenyaa wallaa isin jaalaa maal abbaa keessanii fiddan andeen gadda gisee joo argabbee ummata kanan komaddu afaa jiru fannoo tanan komaddu afaa jiru wallaahi dhugaan maal ta'e jawween hin jee wallaahi dhugaan dhibba dhugaadha haa kam goota dhibba dhugaadha maal nu goote fannoon kana jaala fannoon maal nu goote fannoo torbaan kana waggaa laman kana mataarra dhaabbattee ilma keenya qaltee ni jirti boo Oromoo wal qalu jira hin jirtu hin sobinaa fannoo qalee suuraa isii poosti godhaniin kaasawan maal abbaa keessanii fiddan fannoo nama mataarraa murtee agartanii boo isin fannoo ilma Oromoo laayivii galfattee mataarraa murtee agartanii ilmi amaaraa tokko amma dura dheengadda mucaa tokko qottoodhaan harka dhagaarra mureeti ummanni isaaniitu raamata qabaachuu sanirratti hin arkan fidanii gurbaa san qilinxoo buusanii yookaan ajjechaatti muranii arsii xiingi jee salphina manan nama galchaa jiru kan lubbuu namaa baasaa jiru baasaa isinillee nif keessa baasaa isinillee warri walloo xiingi jee salphina manatti isin galchaa jiru kunoo abdii bilisummaa tokko kana hidhaa biyya jira hidhamuu qaba amma jirulee sangaa jarman taawwanaas ilmoo jalaa fuudhaatii udaan hudduu sabbuufna ilmoo isaan ajjeesina hin miidhina naamusaan bakka wayii kaayaa